Nagaan isiniif haa ta'u. Mee ameen jedhaa. Mee ani nagaadhaa jedhaa mee. Jedhaa manni koo nagaadhaa jedhaa. Jireenyi koo nagaadhaa jedhaa mee ammashuu. Mee itti godhuma ammashuu nagaadhaa jedhaa. Mee harka wal qabaati nagaa Waaqayyoo siif haa ta'u jedhaa mee. Ati nama jaallatamaadhaa jedhaa. Ati nama filatamaadhaa jedhaa. Nagaan siif haa ta'u jedhaa mee ammashuu. Mee walammadhaa nagaa wal gaafadhaa mee akka ijoollee Waaqayyoo walammadhaa sin jaalladha obboleetti koo obboleessa koo ati mucaa Waaqayyoodha naa jiraadhu jedha nagaa wal gaafadhaa. Haleluuyaa. Yesuus madda nagaadha. Yesuus madda boqonnaadha. Nagaan siif haa ta'u ganama kanaan jedheera. Nagaan jireenya keessaniif ammayyuu haa ta'u jedheera. Mee ammayyuu ani nagaadha jedhaa mee. Jiraatti kutaa ammayyuu ani nagaadha jedhaa. Nagaan keenya qabeenya miti fira miti Yesuus duwwaadha. Dhimma keessa godhu kaasaa godhu kana mee. Yesuus nagaa godhaa jedhaa mee. Jedha warri nagaa godhe mee Yesuus nagaa godhaa jedhaa. Nagaan salphaa fakkaatti magaafa dubbatan salphaa miti. Immoo ergamaanii waa'ee biyyaa kadhachiisaa turanii nan bu'a gaafa isaan kadhachiisan natu beekaa argaan ture keessan ture. Kanaaf baay'ee ulfaataadha gooftaan isin haa eebbisu. Ameen. Ammayyuu biyya keenyaaf araarri haa ta'u. Ammayyuu biyya keenyaaf nagaan haa ta'u. Nama takka sareetti du'a. Du'a nama akka sareetti ilaalu. Kanaaf Waaqayyo waa dabarsan jedheera. Ni Waaqayyo hin dabarsaa jedhaame. Xinnoo ishee Waaqayyoon kadhannamee dunuunfannee Waaqayyoon hin kadhannaa. Gara Waaqayyoo laallaa. Dhiyaadhaa gooftaa kanatti mee ganama kana Yesuus mul'ata. Harki Waaqayyoo hin argama ganama kana. Wanta sitti ulfaate wanta jireenya kee ol ta'e Waaqayyootti dhaadhu ganama kana. Harki Waaqayyoo sii deemaa dhufaa ganama kana. Si biraan darbu Waaqayyo hidhaa kee sirraa hiikaa. Wanta itti ulfaate Waaqayyo sirraa kaasa. Kanaaf obboleetti obboleessa koo furiin jireenya keetti mul'ata ganama kana. Hidhaa jireenya kee irraa hiikama. Hidhaan mana kee irraa hiikama. Hidhaan nagaa kee irraa hiikama. Hidhaan bultoo kee irraa hiikama. Ilaali gara Waaqayyoo ganama kana. Furiin kee hin mul'ataa ganama kana jedhanii. Kanaaf mee gara Waaqayyoo laallaa. Haleluuyaa. Hadhufa harki Waaqayyo. Hadhufa araarri Waaqayyo. Mee laphee keessa kana Waaqayyotti laadhaa. Naaf argamedha Waaqayyoon ganama kana. Garaatti dhiyaatetti ni dhiyaata Waaqayyo. Laphee isa barbaadeef Yesuus hin mul'ata ganama kana. Wanta jireenya keetti ulfaate, wanta nagaa keetti ulfaate, Yesuus ni hiika ganama kana. Meetti mataa narraa hiikama jedhaa kaame. Jedhaa obboleetti qopheessa mee narraa hiikama jedhaa kaame. Mee lafa teenyu ol kaan wal tokko ol kaanamee harka keenya dura Waaqatti qabnee gabaabsinee Waaqa waliin kadhannaa. Kaasa harka keessan iddoo Waaqayyootti. Warri harka Waaqayyoo barbaadan kaasa harkuma keessan kana itti dhiyaadhaa Waaqayyootti isinitti dhiyaataa gooftaan. Hela baba naman godhina qofaa isaa amanamaadha. Itti dhiyaadhaa garaatti garaasa barbaadan Yesuus mul'ata ganama kana. Namanii kanaan jedha Waaqayyo ganama kana. Hidhaa jireenya keerraa hiikama. Hidhaa nagaa keerraa hiikama. Hidhaa bara keerraa hiikama. Hidhaa bultoo keerraa hiikama. Wanta jireenya keetti baatee hiika Waaqayyo ganama kana. Abjuun nagaa kan si dawwatu. Abjuun kan si goolu. Waaqayyo hin cabsa ganama kana. Haleluuyaa. Ilaa ganama kana harka hidhaa hiiku sirratti waama ganama kana harka seenaa gaddaru mana keerratti waama ganama kana harka baa namarraa kaasu sirratti waama ganama kana wanta jireenya kee ulfaate wanta nagaa kee ulfaate nanii kee Waaqayyo ganama kana baleetti gosirraa hiikama baleessa gosirraa hiikama nama hiikamuun argaa jiraani nama Waaqayyo eeguun argaa jiraani. Haleluuyaa. Akka sakaleessaan taatu akka jedhameen taatu seenaa kee dhaalessee Waaqayyo ganama kana seenaa namoota baay'ee taara afur namoota baay'ee jijjiirama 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 osoo du'a argite ganama kanaati wanta dhiibdee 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 sirraa hiikamuu harki Waaqayyoo kenna ganama kana. Araara baraarsaa araara isaatii baraarsaa ilma Waaqayyoo attam baay'ee namarraa attam baay'ee namarraa betti yaadame arjummaan Waaqayyoo attam baay'ee namarraa attam baay'ee namarraa araara isaatii baraarsaa hila baba baba araara. Isaatiin araarasa. Akka ittiin hin dhaabbatin araara isaatiin araarasa. Araarasa. Araara isaatiin araarasa. Akkumaa Waaqayyoo. Akkumaan Waaqayyoo. Taphashee nagarraa. Taphashee nagarraa. Gooftummaan Waaqayyoo. Gooftummaan Waaqayyoo. Taphashee nagarraa. Taphashee nagarraa. Araara isaatiin araarasa. Betti yaadame. Araara isaatiin araarasa. Betti yaadame. Taphashee nagarraa. Taphashee nagarraa. Gooftummaan Waaqayyoo. Gooftummaan Waaqayyoo. Taphashee nagarraa. Taphashee nagarraa. Araarasa. Araara isaatiin araarasa. Betti yaadame. Araara isaatiin araarasa. Hila baba baba qabi qabi. Araarasa. Hila baba baba baba. Araara isaatiin araarasa. Araarasa. Araara isaatiin araarasa. Araarasa. Araara isaatiin araarasa. Araarasa. Araara isaatiin araarasa. Araara isaatiin araarasa. Kadhannaa. Hin kadhannaa. Waaqayyo kennaan jedha ganama kanaa. Hidhaa wayin arga namarratti. Harki Waaqayyo hidhaan kanam jedha ganama kanaa. Nama hiikamu jira. Nama Waaqa yaadatu jira. Hidhaa kee fudhattee hangatu sirraa hiikama ganama kanaa. Namoota baay'een bilisa baasanaan jedha Waaqayyo ganama kanaa. Waan abdee galtaa, waan keessee galtaa. Hilaa, hilaa, kadhadhaa daraa keessa maaloo kadhadhaa Waaqayyo. Ani suniin kadhadhaa. Waaqayyo kennaan jedha ganama kanaa. Namoota baay'een bilisa baasanaan jedha. Namoota baay'ee Waaqayyo wajjin qaba ganama kanaa. Haleluuyaa, haleluuyaa. Namni kamaa jedhame. Narraa hiikamaa jedhame. Ilaa, ilaa. Nama cal jedhe of dadhabuun argaan otuma dhaabbatu keessa naa gara nama cal jedhe dadhabuun argaan Waaqayyo kannaan jedhe ganama kana. Haleluuyaa. Hela ba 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 ba. Hafuurri hamaan ergaan dukkanaa በጌታ በኢየሱስ ስም lafa jiru kan rukutamee haa ta'u. Ameen jedha. Haa rukutamu ganama kana. Jireenya isheerraa jireenya isaarraa, sammuu isheerraa sammuu isaarraa, nagaa isheerraa nagaa isaarraa dhiigeera ganama kanaani. Ifadheera. Ifadheera. Mataa ba'uu fakkaate, kalee fakkaate, coggaarraa fakkaate, sammuu namaa qabee kan jiru, nagaa namaa qabee kan jiru, hilaa isaatii kanaa qabee ifadheeraan. Lafa jirtu rukutamii. Lafa jirtu rukutamii. Dhaabbachuu hin danda'ini. Amma yeroon kee dhumeera. Amma sa'aatiin kee dhumeera. Amma beellamni kee dhumeera. Lafa jirtu rukutamii hilaa isaatii kanaa taasisa. Haleluuyaa. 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 Harki kee mul'atu. Harki kee mul'atu. Hidhaan saba kanaa hiikamu. Hidhaan saba kanaa hiikamu. Medda qofaa keessan baasa በኢየሱስ ስም jedhame. Jedha, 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 በኢየሱስ ስም jedhame. Amma kan nama dhibu በኢየሱስ ስም kun hallelujaa kun albuudaa ta'e keessa jira. Ergifannee haasaan jirru waan jedha si keetti ijaa gootu ganama kanan jedhee. Namni በኢየሱስ ስም jedhame. Jedha በኢየሱስ ስም jedhame mashume. Gaafasi በኢየሱስ ስም jettu naannoo keetti waatu galagala. Mana keerraa waatu hiikama. Jireenya keerraa waatu jabaa. Wanta nagaa keenya qabaa godhu ganama kana. Ammayyutti kun በኢየሱስ ስም jedhame. Jedha በኢየሱስ ስም jedhame. Galateeffadhaa ta'a. Haleluuyaa. Yesuus gaarii. Beera Yesuus gaariidha jedhame. Jedha Yesuus gaariidha jedha. An dabalaan deemaa jedha. Jedha ani dabalaan deemaa jedha. Namni Waaqayyoo qannasaan deemu dabalaa deema. Eebbi kee dabalu ganama kana. Harka wal qabaati, eebbi kee dabalaa deemaa jedha. Jedha eebbi kee dabalaa deemaa jedha. Kan jallootaatti kan gad deemaa. Kan nama Waaqayyo immoo achi ol deemaa. Haleluuyaa. Dabalaa deemtu Waaqayyo ganama kana. Mee Mootota isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 nu dubbisme. Akkas jedha maqaa Yesuusiin. Baras dubartoota raajotaa keessaa tokko gara Elsaa'i dhaqxee, Baras dubartoota raajotaa keessaa tokko gara Eelsaa dhaqxee, Abbaan manaa koo garbichi kee du'eera. Abbaan manaa koo garbichi kee du'eera. Inni Waaqayyoon akka sodaatu ati iyyuu beekta. Inni Waaqayyoon akka sodaatu ati iyyuu hin beekta. Amma garuu namni gatii isarraa qabu tokko Amma namni gatii isarraa qabu tokko ijoollee koo fudhachuudhaaf ijoollee koo fudhachuudhaaf jettee itti iyyite. jettee itti iyyatte. Elsaa'iin deebisee, Elsaa'i deebisee, Attamitti si gargaaru ree? Attamitti si gargaaru ree? Wanta mana kee keessa qabdu anatti himi. Wanta mana keessaa qabdu anatti himi jedhe. Jedhee ishiidhaan immoo, ani garbittiin kee Ani garbittiin kee dhadhaa ejersaa cuggee tokko dhadhaa ejersaa cuggee tokko xinnoo tokko duwwaa malee waan tokko illee mana koo keessa hin jiru waan qabu jedhe. tokko illee mana koo keessaa hin qabu jette. Inni immoo, ganda dhaqiitii Inni immoo, gandaa dhaqiitii olloota kee hundumaa bira olloota kee hundumaa biraa dhaqii qodaa duwwaa muraasa otoo hin qodaa muraa duwwaa osoo hin ta'in baay'isii ergifadhu. baay'isii ergifadhu. Kana booddee deebitee Kana booddee deebitee ilmaan kee wajjin mana ilmaan kee wajjin manatti galtee balbala cufadhuutii balbala cufadhuutii dhadhicha ejersaa sana qodicha hundumaatti naqi. Dhadhicha ejersaa qodicha hundumaatti naqi. Yommuu inni guutu immoo jalaa fuudhii Yommuu inni guutu immoo jalaa fuudhii kaa'i. Ishiin biraa yommuu deebitee ilmaan ishii wajjin manatti galte. Ilmaan ishii wajjin manatti galte. Balbala cufattee Balbala cufattee ilmaan ishii qodaa qodicha in dhiis inni dhiyeessu. In dhiyeessu. Ishiin immoo Isheen immoo dhadhicha ejersaa itti in naqxu dhadhicha ejersaa itti hin naqxi. in naqxi turte. Qodaawwan sun hundinuu yommuu guute mana ilma ishiitiin, qodaa duwwaa kana biraa anaaf fidi jedhe. Inni immoo, qodaa kana biraa duwwaan hin hafne jedheen. Yommus dhadhichi ejersaa sun yaa'uu in dhiise. Ameen jedha, ameen. Ameen godhama, ameen jedha. Haleluuyaa. Mata duree gabaabaa sin tajaajilu, Waaqayyo si yaadata. Haleluuyaa. Mee Waaqayyo na yaadataa jedha, ameen. Jedha akkatti guutama, Waaqayyo na yaadataa jedha. Haleluuyaa. Ameen, ameen, ameen. Si yaadata Waaqayyo. Kutaan kutaa beekamaadha. Nama gaaffii qabu argina kutaa kana keessatti. Dubartii haadha hiyyeessaa tokko argina. Dubartiin kun gaaffii qabdi, gidiraa qabdi. Beektu gaa, namni liqirra jiru ija guutuu hin danda'u. Sodaachaa deema, sodaachaa ka sodaachaa ta'a. Kanaaf dubartiin kun gara Elsaa'i hidhatti. Haleluuyaa. Siitii qaba ganama kana. Mee harka wal qabaate, hidhaan kee ni qaba ganama kana jedha. Hin sodaatin siin jedhe Waaqayyo jedha. Hirraan asiin jedhe Waaqayyo jedha kaane. Afaan kun dhaga'amamni akka jedhe Waaqayyo ganama kana wayran si aanseechaa jira. Sitti hin badu, sii tola ganama kana. Haleluuyaa. Wanta dhiibdee sirraa hiikama, sirraa hiikama ganama kana. Ameen, ameen, ameen. Dubartiin Elsaa'i bukkee dhatte. Elsaa'i attaman godhaa. Anoo yaaddaan jira, liqiin darajaatti gara Elsaa'i dhatte. Namni Waaqayyo hin barbaadama. Mee akka wal qabaate, ati ganaa barbaadan taa'edhaan. Ofiin tuffatin siin jedhe Waaqayyo dhaame. Ganaa barbaadamna siin jedhe Waaqayyo dhaame. Amma dubartiin kan nama dhibu caal jettee Elsaa'i bukkee hin danne. Elsaa'i Waaqayyoon nagaa. Elsaa'i irra fuula Waaqayyoo jira. Si dhagaa Waaqayyo ganama kana. Mee nan barbaadamaa jedhaa. Jedha gorsa kan qabu, mee nan barbaadamaa jedhaa. Harka keessa ol kaasaa beekattiin. Harka ol kaasaa, anumatu barbaadamaa jedhaa. Jedha anumatu barbaadamaa jedhaa. Haleluuyaa. Har'aa kibite boriin kee hin caalene Waaqayyotu. Waaqa namoota baay'ee lafaa kaasanaan jechaadha. Namoota Waaqa lafaa kaasu. Namoota Waaqoo seenaa isaa jechuun beeku Waaqa jechuun naan jedha Waaqayyotu. Si caalee argamaa siin jedha Waaqayyo. Namatu caalee argamaa jedhaa. Jedha hanumatu caalee argamaa jedha. Maal arga beektaa? Qalabatti wayin argaa jiraan. Si naqata Waaqayyo ganama kana. Qalabatti wayin argaa jira. Harka namaatu waa argaa jiraan. Ariifatee keessumaa ulfinaa mana kee gara ganama kan jedhe. Mee waatu mana koo galaa jedha. Ameen. Mee waatu mana koo galaa jedha. Ameen. Anaafuu gaaffiidha jedha. Amma namoota baay'eetu mee ergamaa koo keessummaa ulfinaa arga mana isaa irratti. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. Namatti akkas godhaa dhufee miidhan, namatti akkas naqabe, namatti akkas fuudha. Harka fuudhii mana keetti yaa'u miidhan jedha. Waan isaan beekamu, karaan isaan beekamu, namatti gaaffii godhe waa si jalqaba miidhan. Waaqayyo jedhame waa gaaffii godheedha. Na dabarsa Waaqayyo miidhameedha. Kanaaf dubartiin kun gara isaaniitti akkaman godhaa akka jedheen immoo maal qabda mana kee keessaa? Al tokko tokko namoonni mudaa garaa keessa kaanii gooftaa eegu. Iyyasuus qulqulluun garuu kan nama dubartiin kun wanta qabdu hin dhoksine, dhadhaa cuqqee xinnoo tokko waan qabaa jedhe. Kun amantii moo amantii miti? Ameen. Gadi bakka baatu Waaqayyoof amanameedha. Hidhaa keessa irraa hiikamaa jedha. Waaqayyoof amanameedha. Ameen. Hidhaa keessa irraa hiikama siin jedha Waaqayyo. Dhugumaan haleluuyaa. Warri Waaqayyoon amaname beekaa gadi hin ta'an ol malee. Akkanaan jedhe kun nama sagalii yeroo gabaabaa asitti jireenya haaraan jalqabaam naan jedha Waaqayyo. Ilaa nama sagalii jireenya haaraa, eebba haaraa, barakata haaraa, ulfina haaraa. Ilaa utuma isin himanii dhiibbaa humtee jiraattaa jedha Waaqayyo. Ilaa utuma isin himanii akka ittiin dhiibbaa humtee jiraatta siin jechaa jira. Fayyaa siin godhu, eebbi kan keedha. Balballi kan keedha. Akkanaan jedhe Waaqayyo dur waan si injifachiisaa jedhe miilana. Mina moodhaa jedhaa kaani. Waa mo'attu. Ameen. Waa mo'adhaa jedhaa. Almatu waa mo'ataa jedhaa. Kanaaf akka dhiyeessan wanta mana keessaa qabdu fidee dubartiin kun isin dhoksine itti dhiyeessite. Dhadhaa cuqqee xinnoo kottu duwwaa malee kan biraa hin qabu. Isuma fide dhiyeessan. Ameen. Haleluuyaa. Kan kee miilanaa gaaffii ta'a. Mirga wal qabaati. Atillee fayyaa yaaddoof taa'edha. Harka wal qabuun hin danda'amu. Atillee fayyaa yaaddoof taa'edha. Dhimma kee Waaqayyo fixeeraa'edha. Atillee fayyaa yaaddoof taa'edha. Dhimma kee sana Waaqayyo fixeeraa'edha. Hila bababababa akkanaan jedhe Waaqayyo ganama kana. Tikeetii wayin argaan namoota baay'ee Waaqayyo waa raayitaa jira amma. Namoota harki Waaqa waa raayituuf. Namoota harki Waaqa waa sinitti himu. Ameen. Kaansarii rukuta Waaqayyo. Cabaa fayyisa Waaqayyo. Dhiiga rukuta Waaqayyo. Dhugaa Waaqayyo hojjechaa jira. Hin goyyoominaa. Namoonni akka Waaqa barbaada Waaqayyo yaa kee ganama kana. Hela ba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 . Hawwaa argeera akkanaan jedhe Waaqayyotu kan kee dura miti jireenyaa siin jechaara. Ganaan jiraadha. Ganaan jiraadha jedhame. Haleluuyaa. Waadaa du'aa siif hin galle Waaqayyo. Erga Waaqa waadaa du'aa nuuf hin galle. Waadaa jireenyaa malee. Akka jedhee Waaqayyo waa biraan si dabarseera gooftaan. Nan darbeera jedhame. Akka tasaan ta'u kan kee. Waa olteetta. Yoo waa oleera. Nuun galu malee darbinee of argine. Ameen. Haleluuyaa. Kanaaf Waaqayyo mee ganama kana warra kan isaatiif jireenya hin dhaqqabaa naan jedhe. Ameen. Waaqayyo gaarii. Bira beekanii keessa galoo qaba. Lama gaafa akka nama kana qabattee wayii dhaan dubbatu dandeessudha. Ayyaana kana man tokko lafa dhagaa kuni. Ilaa ganama kana waan si rakkise Yesuus sirraa eegeetu. Hiila bababababa jireenya haaraa. Ameen. Mitti kutama ameen jedhaan. Halleluuyaa jedhame. Jedha warri qabis mi halleluuyaa jedhame. Albuudaa ta'e nu keessa hallelujaan kun maal? Maaltu maal ta'e? Halleluuyaa. Yesuus gaarii. Sirraa waa awwaalee si fuudhee ba'a miidha. Waaqayyo jedhame. Narraa waa awwaalee na fuudhee ba'a. Kanaaf egaa dubartiin kun gaafa isheetti dhiyeessitu fidee qodaa gaafa isheetti dhiyeessitu inni sun isin guute, inni kun isin guute. Ameen. Haleluuyaa. Akka naan jedhe Waaqayyotu nama sadii waa yaaddaara sirraan xumura jechaa jira. Ilaa nama sadii gubaarra keessaa yaaddaa jira. Waaqayyo akka naan jedhe siifan xumura siin jechaa jira. Ilaa ilaa dhaga'ee kana waan dhaga'eeraan akkanaan karaan beekameen sii guutaa jira Waaqayyo. Mee dhimmi koo xumurameera jedhame. Nama sadii Waaqayyo kaasaan kafalaan jechaa jira. Yaaddaa jirtaa, sodaachaa jirtaa, dhiphachaa jirtaa. Hafuurri qulqulluun sirraa xumuree ganama kana. Nama irraa xumurameera jedhaa. Nama. Waaqayyo waa laatuuf hin argitan. Hin gammaddaa. Waaqayyo siin dhuma siin jechaa jira. Ariifatee waa mana kee galeera. Ameen. Mee natti hin badoodhaa. Natti hin badoodhaa. Mee dhaqna isaatee natti hin badoodhaa. Bada. Maal akkamitti? Haleluuyaa. Kanaaf jiraadhaa malee, kanaaf iddoo laadhaa malee. Haleluuyaa. Boolla hin jirre keessaa nama baasa kun. Akkanaan jedhe Waaqayyotu. Ameen. Namoota baay'ee lafa itti eegan dhiisanaan jira Waaqayyotu. Ilaa namoota baay'een kanaan kaatu. Kanaan namoota abbaa qabeenyaa tanaan jira Waaqayyo. Haleluuyaa. Kan jallootaa achi kan deema, kan qulqullootaa achi ol deema. Kanaan nama eebbisanaan jira Waaqayyotu. Ilaa kanumaan balbala sirraa banama. Cufaa sirraa saaqama. Wanta hin danda'amtu gara faakkaata Waaqayyo miidhana jedhan. Hin kassartu siin jedha Waaqatu. Hin kassartu siin jedha Waaqayyo. Waaqayyo kanaan jedhee ganama kana namoota baay'ee kisaaroo sirraa jettu. Kottu fudhadhu lafa wangeela kana. Kottu fudhu. Kottu fudhadhu isa kana. Sammuu keetti gadi harkisuu fudhatta. Lafa hin ta'a maal attaman godha. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Lafa Waaqayyo na fide. Lafa Waaqayyo na fide. Fagoo fagoodhaa. Fagoo fagoodha. Jedhe lafa Waaqayyo na fide. Lafa Waaqayyo na fide. Fagoo fagoodhaa. Fagoo fagoodha. Achi yaa Waaqayyo. Ameen. Kanumaan lafaa si kaasa. Haleluuyaa. Ameen. Waan isaan hin beeku tikeetii wayin arga waa'ee keetiif. Ilaa kun sooftii. Obni sooftii kana. Gaafa sooftii kana harkaa abidda godhe gubanaa sooftii kun qabuu hin danda'u laa. Fudhatee lafa laalaa sooftii laalaa. Ilaa. Qab qab qab. Laa sooftii kun abidda. Ilaa. Ilaa irraa kaasee. Ameen jettu. Haleluuyaa. Ilaa milikitaan waatu si duwwaa ta'a jedhama jedhama. Zika alararabos. Ilaa akkanaan jedhe Waaqayyotu. Ilaa amma kan nama dhibu Bazia. Rabakato elebendira. Sabni Israa'el Musee amanuu hin dandeenye. Ameen. Jedhu kan nama dhibu. Kata arabos. Akka godhe gooftaan Kaka alararabos. Rabaya. Ulee fuudhee bofa godhe ulee. Ka adindinuri baba. Rebendoro ba adiga jabazondi bibaraba. Waka jika ato uria. Laga weka antu ibindo. Waaqa akkanaan jedhe jira. Ameen. Namoota dhokatan hambaasanaan jechaa jira Waaqayyo. Ilaa hin argitu hin argitu. Waaqayyo akkanaan jechaa jiru amma. Namoota baay'ee waaqota addisoo gasha. Seera namoota baay'ee naara sanaan jechaa jira. Har'aa kaatee lafa qaliyaatti hin deemtu siin jedha Waaqayyo. Wa. Yes. Haleluuyaa. Mee haleluuyaa jedhame. Jekata ato ibibibarara. Lagiaba wazika. Nene nagamni dhiibbaa uumeen jiraadhaa jedhame. Otuma sinii bariitu, otuma siin mormaniitu, dhiibbaa uumtee jiraattaa siin jedha Waaqayyo. Beelka himee. Haleluuyaa. Maaltu maal ta'e? Yesuus gaarii. Bira qabee kunoo kana. Kunoo kana qabee. La Waaqayyo beeka nama kana. HIV, kaansariin, sukkaar si jala dhaabbanneef. Mee nama tokko Waaqayyo manaa hirtan. Hin amantuu. Ilaa sirratti amaaraa jedhe nama kana. Aggaamteen nabiin. Harka keetti waa ajajee jedhe nama kana. Harka namoota baay'ee abidda godhaan jedha Waaqayyo. Harka namoota baay'ee abidda ta'a. Harka namoota baay'ee barbaadama. Abaan sin danda'u. Hidhaan sin danda'u. Amanii kee gaddisuu qabanaan jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Mee ani kameeraa ilaame. Mee ani kameeraa ilaame. Namani kanaan jedha Waaqayyo. Ilaala bakka Waaqayyo ilaalee kun jalqaba. Waan kanaan jechaa jira. Hamma dhokatte Waaqayyo sin mul'isa siin jechaa jira. Bara gaaffiin sirraa kaasa. Bara yaaddoon sirraa kaasa. Bara muddamaan sirraa kaasa. Hamma dhokatte bakkee sin mul'isaa sin jira Waaqayyo. Amen. Akkanaan jedha waa dugda Haleluuyaa. Dugda kee kana. Amen. Dugda keessa dhukkuba. Waaqayyo akkanaan jedha. Lama kaan dugda kana qabda laala. Amen. Waan jedha si keessaa waa qabu ganama kana. Yoo fira wada mimi mun akka waaqa mantane. Waan argaa jira. Dhibee gadameessaan argaa jira. Waaqayyo waan rukutalaan jechaa jira. Ilaa jireenya keerraa, ilaa nagaa keerraa, Waaqayyo wanta naganaan jechaa jira. Namoota baay'ee bilisa ba'a. Hila Hallelujah. Mi hallelujah jedhame. Jedhame hallelujah jedhame. Dhiita wayin arga namarratti. Dhiita wayin argaa jira. Handhuura kee bukkeetti dhiita wayin argaa jira. Namni akkasii yoo jaalatan kan jiru siin kadhadha. Waaqayyo kennaan jechaa jira. Sirraanii keettaa eegalama kana. Minarraa hiikameedhaa kaame. Hallelujah. Waka. Hin ga'u. Waka alarabos. Hallelujah. Waka atele bara. Hallelujah. Akkasuma machaa. Ameen. Inni sana bu'e sirraa bu'u ganama kana. Namni humna Waaqayyo qomee fira dhiibbaa uumee jiraata. Ati hin danqamtu. Ati hin dhokattu. Waaqayyo akkanaan jedhe. Ameen. Biyya jalaa kan dide si jalaa hin dudune Waaqayyo. Mee naafoo waata ganama kana jedhama. Jedha naafoo waata ganama kana jedhame. Nama akkatti waa dhiibaa jiru argaa jiraan. Ittan darbeettaa darbuu hin dandeessu. Nan deemeettaa deemuu hin dandeessu. Har'aa kaasee masanaaqii lamaan sirraa kaasee lamaa gadi. Namoonni gaddanii gammaddan jirtu. Ila keessumaa asii gadi baatanii dhaqxanii misiraachoo kan dhageessan jirtu. Waaqayyo akkanaan jechaa gurra kee misiraachoo dhagaa jechaadha ganama kana. Gurra keetu waan haaraa dhagaadha Waaqayyo. Yaa waa dhageera jedhame. Ameen. Ameen. Waa dhageera. Waa dhageera. Jedhani waa dhageera. Ani waa dhaga'eera. Jedhani waa dhageera. Ani waa dhaga'eera. Jedhani waa dhageera. Ani waa dhaga'eera. Waa'ee gaartaa waan siif muraadha Waaqayyo. Ameen. Ilaa otuun ture tun bubbulin Waaqayyo akkanaan jedhe misiraachoo dhageessa siin jechaa jira. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Gurra isaa gaafa qabu abidda wayii gubana nama kanas. Ameen. Lamman tokko booddee godhu. Hey! Waa dhaga'i. Waan nagaa jedhame. Jedhame ani waan nagaa jedhame. Akkanaan jedhe yaa Waaqayyotu. Ameen. Isa caaluttan si dabarsa. Ameen. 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 Mee tunti mee isuma caaluttan darbaa dhibee. Isuman caalutti Darba. Miila kee warra kan taanes. Haleluuyaa. Yesuus ulfaatu. Akka jedhe Waaqayyotu nama kanaaf bara fidaanaan jedhe. Ameen jettani. La gubaa'ee kana keessaa immoo namatu waliin oodanaan jedha Waaqayyotu. Namatu waliin oodee taanaan jedha gooftaan. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ameen. Mee harka wal qabaa na jaalladhu sin jaalladha jedhaan. Yoos gooftaa arginaa jedha. Na jaalladhu sin jaalladha jedha. Yoos gooftaa arginaa jedha. Al tokko tokko masmara malee teenyetu harka Waaqayyoo eenyu. Iti gahi dhuguma masmara malee teenye akka keessumaa nama sadiidha Waaqayyo taasaa jira. Namaa wajjin waliin oodaan garummaa waa'ee gaar hin danda'amu. Akka jedhe Waaqayyo ganama kana nagaa buusu nagaa nan gara kee dhufaadha Waaqayyo. Mee Waaqayyo qulqulluudha jedhame. Akka koo miti akka keessa miti. Anoo keessa miti taa'e malee. Haleluuyaa. Ameen. Qofaasa amanamaadha. Akkanaan jedhe Waaqayyo ganama kana. Ilaa ammaa kun barcuma. Ilaa barcuma kana argaa jirtu. Amma namni barcuma barbaade immoo lafa barbaade. Barcuma barbaade mini ilaa akkanaan jedhe Waaqayyotu. Nama barcuma jalaa jigeen argiyan. Garuu akkeedha ganama kana. Wanta kufee lafaa kaasanaa jedhe Waaqayyotu. Ilaa sagalee kun nama torbaaf ta'eera. Nama torbaaf ariifateemi. Wanti bara baay'ee jigee ol ka'u jalaa qabee hin kaane Waaqa. Kuni mana keetti yaa'u. Waa jalqabdee feelii kan jalaa ta'e Waaqayyo irraa qabee waan silaa ifee chaayira. Mina raayitameera jedhame. Jedha naa raayitameera jedha. Ani hin beeku waaqa takka nan jedhu ganama kana. Haleluuyaa. Namoota baay'ee jalaa wanta jigee ture har'aa kaasee dhadhaabaaf naan jechaa jira. Kaan keessan bor milikitaa argitu. Kaan keessan gargara milikitaa argitu. Ilaa Waaqayyo akkanaan jedhe namni kanaan basii galateeffatee hin beeku. Garuu galateeffannoo mana keetti yaada Waaqota. Haleluuyaa. Mee anumatu caalee argamaa jedha. Jedha anumatu caalee argamaa jedha. Kanaaf egaa Elsaa'i gaafa dubartii kana gaafatu qodaa gaafa isheen dhiyeessuu jalqabdu irraafaa godha waaqa ishee. Kan kee miilanaa irraafaa ta'a jedha waaqa. Sunis guutuu, kunis guutuu, inni achiis guutuu, inni keessaas guutuu, inni bakkees guutuu, har'aa qabee guutuu mana kee galee naan jedha. Jedhi jedhame. Irraafaa jedha. Nan jiraadhaa jedha. Jedhame jireenya irraafaa jedhame. Naa jalqaba Waaqayyo jedha. Akka jedhe Waaqayyotu. Amin. Mee irraafaa jedha. Naa jalqaba Waaqayyo. Naa jalqaba Waaqayyo. Ameen. Irraafaa jedhame. Irraa Naa jalqaba Waaqayyo. Naa jalqaba Waaqayyo. Ameen. Ameen. Hin ta'uu. Amma mee kottamee Waaqayyo gaafa haasa'u kiisii keenyatti amanee haasa'u. Ofiisaatti amanee waa haasa'a. Keessumaa warra sagalee qabdan hin yaadda'inaa. Ameen. Achi yoo dide. Ameen. Gama sanaa yoo dide olii waa ta'a. Haleluuyaa. Kan kee miidhanaa biita mirga tuun ta'e olii waatu siin badamaa. Namoonni harka Waaqayyoo olii qabdan jirtu ganama kana. Ila nama hiixatee mee ergamaa koo tikeetu ifatu argaa jiraan. Tikeetu wayidha. Kamisa dhufaa jirtu nama afurii waa dadeera. Yaa kamisuma dhufaa jirtu kana. Nama harka waa buuseera. Ila ba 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 ba. Ila namatu gammada naan jedha Waaqayyotu. Akka jedhee gooftaan bara baay'ee eeddee kan nabdee milkaa'ina argatta siin jechaadha. Inni sun kan koo ta'eera jedha. Inni kun kan koo ta'eera jedha. Nu waa gammaddu. Haleluuyaa. Ameen. Intain kan ture taa'amina jedhe Waaqota. Intain kan ture. Waatu taanaan jedhe Waaqayyo. Ameen jedha. Ameen. Ameen jedha. Ameen. Nan galateeffadhaa jedha. Nan galateeffadha. Ni galateeffanna. Ni galateeffanna Waaqayyoon. Gochaa inni nuuf godhe sammuu keenyaan oli. Haa galateeffamu. Haa galateeffamu. Ni galateeffanna. Hey! Ni galateeffanna. Ni galateeffanna Waaqayyoon. Gochaa inni nuuf godhe sammuu keenyaan oli. Haa galateeffamu. Haa galateeffamu. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Waa galateeffattaati. Erga dhume kanatti. Dhiigni yoo jigu. Jigu. Mee dhiigi. Haleluuyaa. Akka jedhe Waaqayyotu namni siif hin amanamu. Siif hin amanamu. Akka jedhe gooftaan nama kanaaf hirkoon taanaa jira Waaqayyo. Yoo Waaqayyo hirkoo naa ta'eera. Keessa kun Waaqayyo hirkoo sii ta'eera jedha. Waaqayyo hirkoo sii ta'eera jedha. Waaqa maddaale Waaqayyo. Haleluuyaa. As ga'ee sin gatu. Sin irraanfatu. Sin dhiisu. Haleluuyaa. Mucaan kun natti akkatee machaa qotta abbaan tokko mee maal godhe? Qotta abbaan tokko dafaan na bukkee. Qotta daakuu abbaan tokko. Lafa lafa daa. Nama natti bu'e abidduma sirra bu'u. Abiddi daa'iku sirraa bu'u ganama kana. Hela ba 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 ba. Haleluuyaa. Waaqayyo akkanaan jedhe nama kana seenaa isaa naaressa. Namalee kan biraan qabu. Iddoo abbaatti, iddoo haadhaatti, iddoo firaatti, iddoo lammiitti namalee kan biraan qabu. Nama kanaaf abdii bara baraan taanaan jedha Waaqayyo. Waaqayyo abdii kee ta'u ganama kana. Ani hin badu nan jiraadha jedhaan. Haleluuyaa. Walii gammadaa lama ta'anii. Walii gammadaa, walii gammadaa, walii gammadaa. Gaafa Waaqayyo si gargaaru maaltu ta'a? Mata duree akka qabxiitti. Gaafa Waaqa gargaaru maaltu ta'a? Harka Waaqayyo ofirratti argita. Ameen. Mee harka Waaqayyo jedhaami. Jedha harka Waaqayyo jedha. Ofirratti argaa jedha. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 qabdanii qabachuu dandeessu. Gaafa Waaqa Osiyaas Maartaa kan jedhuu fi lama jettanii kadhannaa keetu deebii argata. Ameen. Haaleluyyaa. Daani'eel 6:10 qabachuu dandeessu. Daani'eel 6:10 qabachuu dandeessu. Kan nama dhibu gaafa Waaqa si yaadatu. Jireenya takkaa takka deemee si jalqaba Waaqotu. Amma ni maal akka beektu miilla hariifatee waan alatti darbuun argaa jira. Mee ittan darbaa ittuma darbaa 1 2 3 sadan saayyee naa xumuramaa Waaqa duratti dabarsanaan jedhaa mucaa kana waa itti dabartaa Waaqa waa itti dabarsa si jechaadha. Haleluuyaa. Yoo kottu mee dafiyatti. Haleluuyaa. Si'a sadii kottu harkaanfadhu. 1 2 3 maal egaa akkas tarkaanfadhu. Haleluuyaa. Siif babal'atu. 1 2 3 sadan saayyee naa xumurameera. Haleluuyaa. Waaqatu nama kanaa waan xumuraadhaan jedhe. Mee sii xumurameera jedhame. Sii xumurameera jedhame. Danqaan jira hin mo'attaa siin jedhe Waaqayyo. Waan si moosisaa. Mina mo'adhaan hin beeku. Jedhe anumatu mo'ataa jedhe. Jedhe anumatu mo'ataa jedhe. Naan hin morminaa jedhe. Haleluuyaa. Mormii qaba akkanaan jedhe garuu Waaqayyo si biraa waa deebiseetu yaada siif qabu sii xumuraadha Waaqayyo. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Waaqatu si yaadadhaa jedhe. Ameen. Miilla kee biyya fagootti argaa jiraan. Carraa guddaa tokko si qaqqabaa. Ariifatee waan sii xumuramu jira. Eessaa ta'e waan dinqisiifatu waa'ee kee. Mee naa xumuramaa jedhame. Jedhe naa xumuramaa jedhe. Jedhe Waaqayyo naa xumuraa jedhe. Anoo karaa isaan beeku. Naa ta'uu isaan argee. Ilaa isa duukaa namni 14 milkaa'e galgala kana. Milkaa'inni si argatu. Ilaa akkanaan jedhe Waaqayyotu. Waa'ee egaa jirtaa siifa xumuramu ganama kanaan jedhe. Ishoo baga fudhatte Waaqayyo mana kee irraa goolii wayii kaasa siin jechaadha nama nana. Waatu mana kee didaan naa ishee Waaqayyotu. Yoo Waaqayyo dhibee didaa naa ishee. Waaqayyo dhibee mashu didaa naa ishee. Hin beeku Waaqayyo akkanaan jedha. Soofti wayii darbadhee naa fudhattee Waaqayyo mana isheen ganaan jechaa jira. Waa'ee isheef didaan naa ishee naan jedha Waaqayyo galgala kana. Ilaa waatu mana kee galaa. Keessumaa ulfinaan mana kee galaa. Dhiphina guddaa keessa jirtaati. Waraansa guddaa keessa jirtaati. Waaqayyo ariifadhee mana kee galee jechaa jira. Ni Waaqayyo mana kee galeera jedhame. Ameen jedhame. Waa mana koo galeera jedha. Jedhame waa mana koo galeera jedhame. Hin duutu hin jiraattu. Nan jiraadha. Nan jiraadha. Nan jiraadha. Namatti wallaansoo sii qaban. Min hin jiraadha. Nan jiraadha. Ani hin du'e dhibee. Ani du'u. Akkanaan jedhe gooftaa kootu. Nama sadii sirratti waa mari'achaa jira. Mari'aa jallootaan sirraa diga siin jechaa jira. Inni yaadame sirratti hin ta'u. Ameen. Dubbiin sii galaa jira Waaqayyo. Ameen. Sodaachaan deddeebi'aa taati. Waaqayyo akkanaan jedhe ganama kana. Ameen. Sin dhaala malee sin dhaala jedhe Waaqayyo. Ameen. Ameen. Anumatu dhaala. Anumatu dhaala. Anumatu dhaala. Isaan nan dhaalanii. Isaan nan dhaalan. Akkanaan jedhe Waaqayyotu. Nama sadii si biraa diga siin jechaa jira. Ameen. Waatu sadii deemsiin mormaa jira. Si biraan galchaa. Ameen. Siif immoo deemsaadhaan jalqabaa jedhe Waaqayyo. Gochi harka fuudhime. Amma teessaa na fiddee iddoon koo kana miti. Maal kootu sitti tolee manuma nama gadiiti. Haleluuyaa. Nama takka fuudhii mana mucaa kanaatti yaa. Mee mana kootti yaa. Mana kootti yaa'u. Mana kootti yaa'u. Haleluuyaa. Sinuu dhuftu galateeffannaa. Haleluuyaa. Inni nama meeqa? Nama tokko miti. Namni shanii silaa siif haa ta'u. Sagaleen dhaga'e. Isa duukaa nama shanii waa chaappee seera yaalu. Ilaa takkaa galateeffattee hin beektu. Namaaf tii goota tokko takkaa si waa sii ta'ee hin beeku. Inni miila kan kee ta'ee argamu hin danda'u. Ila baba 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 lakkanuma kee ta'ee argamu. Akkanaan jedhe Waaqayyotu. Naannoo kana galtaa? Ee. Waaqayyo gaarii. Ameen. Mana qabdaa? Ee. Hoteettaa? Fuudheera eedaa mana kun. Ati manaa kiyoo? Asuma keessa. Deebitini. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Hiixadhee hiixadhee waan gochaa nabii abbaa koo hiixadhee si tarkaku siif galataa malee. Ishooka hiixadhee hiixadhee waan gochaa abbaa siif galataa godhu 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 sodaatin hiixadhee hiixadhee waan gochaa abbaa koo siif galataa malee. Tolee tona bareedee innaan abdiitti kun hey waaree kan baasuun qabaani galaanni keeru hey tolee tona bareedee innaan abdiitti ishuu waaree kan baasuun qabaani galaanni hiixatee hiixatee waan gochaa hey abbaa koo siif galataa. Hiixadhe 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 waan gochaa abbaa koo siif galataa. Tolee tunaa bareedee innaan abdiitti ishuu waaree kan baasuun qabaani galaan. Toleetu tolee tunaa bareedee innaan abdiitti ishuu waaree kan baasuun qabaani galaan. Toleetu tolee tunaa bareedee innaan abdiitti waaree kan baasuun qabaani galaan. Hallelujah. Akkanaan jedhe Waaqayyotu nama lala. Waan dabarsinaan qaba. Ila nama kana waan guddaa dabarseera. Du'aan oolchanaa jira waan. Akkasii walii wajjin nagaan jira lola guddaa ture. Waaqayyo irraa kaasee kennaan jedha. Wanta isin gidduu jira Waaqa irraa qabee nan cabsanaan jedhe. Hallelujah. Mee jedhaa kame akka jedhee Waaqayyotu ganama kana ilaa namni kotuma deemtoo dhabdi. Zarummaan zarii isheerraa humna maqatti darbatu humna argaan. Waaqayyo gurma makkannaan jedhu humna kan rukutanaan jedha Waaqayyo. Hallelujah. Irraa beekadhe. Harka wal qabaami. Ittiin harka wal qabaami. Nu walii gammadaa nama taati. Walii gammadaa nama walii gammadaa. Wal gammadaa walii gammadaa. Harka wal qabadhaa deema. Karaa fi yaadni diinni murteesse. Deemaa gara hin salphatin hin salphatin deema amma Waaqayyo si arge. Gooftaa nadhaan. Kottu kottu kan himatin amma hawaasichi kun maal arga beektaa asirratti miidhama guddaa isaatti argaa jiraan. Hin miidhamu karaa waan si kadhachaa jira. Akka waan si rakkatu barbaade lamma. Hallelujah. Lola guddaa argasin gidduutti immoo waraansa guddaa tokkon argaan. Akkasin tokkummaan hin jiraanneef waraansa wayin argasin gidduutti Waaqa kan dhangalaasanaan jira ganama kana. Hallelujah. Jireenya keerraa cabu, nagaa keerraa cabu, sammuu keerraa cabu, har'aa qaba waraansa maasirraa ifadheera. Sammuu kee gadhiisee deemu. Mirgatti qaba sirraa cabeeraa jedhame. Sirraa cabeeraa jedhame. Asuma tajaajilami. Asuma miti. Asuma miti. Hallelujah. Kana booddee dhine Kana booddee nan hiikamaa jedhe. Nan hiikamaa jedhe. Nan hiikama. Hallelujah. Mee nan hiikamaa jedhe. Nan hiikama. Hallelujah. Ameen. Waaqati dhaan sirraa hiikaa jedhe. Ameen. Waaqayyo irraa kaasee deemsa haaraan jalqabaaf naan jedhee. Ameen. Bara gammadan gadi fadha dhaqaa ta'a. Ameen. Waaqni eebbisaa jedhe. Waaqayyo na eebbisa. Waaqni eebbisaa jedhe. Waaqayyo na eebbisa. Ana waan isaan beeku jedhe. Anoo waan isaan beeku. Waan haa ta'uu isaan argee. Waan haa ta'uu isaan arge. Mee deemi deemi dhaabbadhu mee. Dhaabbadhu mammu. Mammolee. Dhaabbadhu mammu. Mee mammolee susurii deemsa deemi. Hey! Ba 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 ba. Qaba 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 qabi qabi qabi. Qabi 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 qabi. Yaa Waaqayyo kanaan jedhe ganama kana. Deemsa fiixaan ba'umsa qabuun deemsi isaa naan jedhe bara. Maal ameen hin jettanii? Hidhaa bara baay'ee sirraa hiikamu jedheen. Nani. kanaan jedhe deemtee deemtee hin dhaabbattu. Waaqayyo irraa kaasee kanaan jedhe hidhaa guddaa irraa kanaan jedhe Waaqayyo. Haleluuyaa. Hin argita waatu siitaa carraa wayin arga nama kanaaf. Deemtee deemtee hin dhaabbattu. Kaatee kaatee hin dhaabbattu. Deemsa fiixaan ba'umsa qabu hin jalqabaa naan jedhe Waaqayyo. Jedheen jedha. Kan koo irree irra keessa ilaale. Jedha kan koo irree irra keessa ilaale malee. Kan jallootaa jala kan kee moo irra kee ta'a miidha. Haleluuyaa. Kottu mee. Akkanaan jedhe Waaqayyo. Deemtee qabe. Deemtee deemtee hin dhaabbattu. Haleluuyaa. Finni koo safaraan arga nama kana irratti. Harka waa safaruuf hin argaan. Akkanaan jedhe Waaqayyotu. Haleluuyaa. Hamma kanaan duraatti hin daangeffamte har'a qabeeyyi keenya sirrii sana ba'a. Haleluuyaa. Inni kee miilanaa tokko tokkoon xumurameera. Inni koo miilanaa jedhame. Tokko tokkoon xumurameera jedha. Ani mee kottaa waan isinii amanaa hin amantu. Akkanaan jedhe Waaqayyotu nama 21f. Ameen. Carraaraan gadhiisaa amnaan. Ilaa nama 21f carraara. Haleluuyaa. Hamma guyyaa irratti siin ta'in kan turatu sii xumuramaa jira Waaqayyo. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ol keeni. Waaqayyo gaarii. Galagaleen dhabe. Warra na hadheessanii. Warra na hadheessan. Warra na hammeessanii. Barbaadeen dhabee. Barbaadeen dhabe. Isaan hoon jiran yeen. Hadheessituu kee hammeessituu kee irraa qabee mi'an si biraa deebiseera. Akkanaan jedhe gooftaa kootu waan si biraa gasheechaa jira. Warra sirkaa nyaataa si nyaatan. Na biraa deebiseera Waaqayyo. Hii dhuguma warra marqaa jedhama nyaatu beektu masin hii baba qabi qabi isheen. Ilaa maaddii tokko irraa nyaatu hii baba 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 hadheessituu hammeessituu waan isaan hin beeku. Waan isaan hin beeku. Waaqayyo akkanaan jedhu arraba nama miidhamuun argaan marzii wayin argaa namarratti marzii. Hii akkanaan jedhe Waaqayyo arraba amma deemsu nama kanaan jedhe gooftaan har'aa qabee waa'ee nama kanaa waan hangatii darbatu sun kanaan jechaadha. Hii baba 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 baba. Ijaarsa wayin argaa Waaqayyo akkanaan jedhe ilaa. Har'aa ishee waa kuffiseera. Ilaa ijaarsa hamaa Mariyamaa barcuma kee jisuu kan barbaadan barcuma kee tuquu kan taane mee har'aa qabee reeffa godheeraan. Na deebi'aa na deebisii nan fayyaa na fayyisi. Na deebi'aa na deebisii nan fayyaa na fayyisi. Fuula kee duraa nan ifaatini araara kee irraan fudhatini. Haleluuyaa. Waa'ee nama kanaaf Waaqayyo kennaan jedha. Namatu miidhama gadhee miidhama naan jedha Waaqayyotu. Haleluuyaa. Ameen. Marzii waliin nyaachisinaa bakki haa ta'u keessaa haa ta'u Waaqayyo kennaan jedha. Araaran fida naan jedha laa Waaqayyotu. Araaran fida naan jedha Waaqayyotu. Hila Ilaa Waaqayyo araaran fida naan jechaa jira. Harka Waaqayyoon daangessinaa. Humna Waaqayyoon daangessinaa. Waaqayyo waan jalqaba naan jechaa jira. Hidhaanii kanaan jechaa jira. Ilaa Waaqayyo waliin jalqaba naan jechaa jira. Harki Waaqayyo hin mul'ata lafa kanarratti. Nan argama, nan argama, nan argama naan jechaa jira. Haleluuyaa. Mee haleluuyaa jedhame. Ilma haleluuyaa jedhame. Ilaa Waaqayyo xoofoo rakkina dhangalaasa ganama kana. Waan jissa naan jechaa jira. Haleluuyaa. Ilaa. Jettuma kana natti qabaani. Godhamu jetti bara. Bari gaafa yeroo gahee harkis galii qabee. Hey! Amma yeroo gahee gaafa yeroo gahee harkis galii qabee. Amma yeroo gahuutti balballi cufamee. Gaafa! Balbala cufamaa. Hey! Balbala cufamaa balbala harkisaa. Balbala cufamaa balbala harkisaa. Hey! Balbala cufamaa balbala harkisaa. Balbala cufamaa balbala harkisaa. Oduma! Keessumaa ni bari. Dhiibanii dhiibanii asii ol ba'u. Baafeeroo kee harkis gadi qabee nama danda'u. Afeeroo garuu balballi cuufamee nama rakkisa. Baafeeroo kee balbala cuufamaa bana harkisa. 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 Utuma dhiibanii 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 asii ol ba'u. Gaafa yeroo kee harkis gadi qabee nama danda'u. Hamma yeroo ga'u balballi cuufamee nama rakkisa. Gaafa yeroo kee balbala cuufamaa bana harkisa. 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 Utuma dhiibanii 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 asii ol ba'u. Gaafa yeroo kee harkis gadi qabee nama danda'u. Amma yeroo ga'u balballi cuufamee nama rakkisa. Gaafa yeroo kee balbala cuufamaa bana harkisa. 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 Narra jira harki kee. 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 Narra jira, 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 narra jira harki kee. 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 Narra jira. Utuma dhiibanii. Dhiibanii dhiibanii asii ol ba'u. Gaafa yeroo ga'u harkis gadi qabee nama danda'u. Amma yeroo ga'u balballi cuufamee nama rakkisa. Gaafa yeroo ga'e balbala cuufamaa bana harkisa. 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 Utuma dhiibanii. Dhiibanii dhiibanii asii ol ba'u. Gaafa yeroo ga'e harkis gadi qabee nama danda'u. Amma yeroo ga'u balballi cuufamee nama rakkisa. Gaafa yeroo ga'e balbala cuufamaa bana harkisa. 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 Narra jira narra jira harki kee. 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 Narra jira harki kee. Narra jira narra jira harki kee. Narra jira narra jira harki kee. Maal erga beektaa? Sabbata wayin arga mudhii namaa irratti. Sabbata wayin argaa. Waaqayyo akkanaan jedhu baay'ee kana keessaa namoota galaa bara baraa kaadhuun qabanaan jechaadha. Ilaa namoota galaa harka kaadhuun qabanaan jedha. Akkanaan jedhe gooftaa goggarama kanaa. Namoota baay'ee galaan kaadanaan jechaadha. Namoota baay'ee harkaa galaadhuma hambaa taatee hafteedha Waaqayyo. Hallelujah. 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 Ilaa Waaqayyo ganama kana akkanaan jechaa jira. Namoota baay'eef waan haaraan jalqabanaan jedha. Hallelujah. Fayyeedhaan. Fayyee. Waaqayyaas. Lama kali nama kana attan bu'a. Abda wayi nama kana. Dirqama lafa dhoofti. Dirqama lafa dhoofti tokko lama lama. Ilaa sadii sanuma ajajeera. Lafa dhoofti ilaa qabi qabi ilaa. Heila ba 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 ba. Infekshinii ta'uu fedha kalee isheen kun Waaqayyo kennaan jedha ganama kana. Kalee haaraan kennaam naan jedha Waaqayyotu. Heila ba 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 ba. Sirraa waa cabeera. Sirraa waa deemeera. Sirraa waa kunameera. Ilaa isaatti kana kaasee ajajeeraan. Heila akkanaan jedhee Waaqayyotu. Haleluuyaa. Namoonni baay'ee waa waantanii gattu ganama kana.